kun sagalee ergamootii. Nageenyi badhaadhaa dhaggeeffattoota keenyaa, kun qophii sagalee erbuutii. Hanga xumura sagantaa keenyatti nu faana turaa jechaa qophii keenya isin beeksisuutti ceenaa nu faana bu'aa. Kushtubeeka asumatti nagaa jira aksumitti karooma kuushan sirba guddifachaas nu qaba. Sagantaa har'aa keessatti qabxiilee torban kaafneef furmaata isaa qophii keenya xumuraa irratti yoo yeroo arganneef kan itti deebinu ta'a. Yoo har'aaf hin dhiyeessine ammoo torban kan dhiyeessinu ta'uu waadaa isiniif seenna. Kushtubeeka asumatti nagaa jira aksumitti karooma kuushan sirba guddifachaas nu qaba. Qophiin keenya jalqabaa kan ta'u tiimiin lammaa sochiin ijibbaata woboo rukutanii ka'anii abaa'oo laamsheessuu maal fakkaata kan jedhu seenaa waliin qabsiifne ilaalla. Akka urjii samii bakka hundaa ifne ifa keenya dhaamsuuf dukkanaan kaatanii barumaan baraanii dukkanaan nu haa'uu ati gadhiisanii. Oromoon addatti qeerroon 5,000 kan wareegame biyyoota ollaa araarsuu fi biyyoota ollaatti nagaa buusuu fi kan jedhu gaaffii uummata keessaa dhagahamaa jirudha. Kanaafis yaada laannam. Nakoo yaaso nakoo alagaa ilkaan adii alangaan isaa sadi yaa adurree dheeraan dagamaa yaabdeen qophooranii bajjii. Yaa asumee kaleessu mootee ilma dhiiraan qochoonini lakki ilmi dhiiraa daggalaa turees bulees ni galaa reebusoonee roobatu. Ilmaan Oromoo fi cunqurfamoo waraana humna shiftaa kanaan gawwamanii lammiilee isaanii irratti duulaniif dhaamsa qabnaam. Xumura irratti ammoo obbo Lammaa holola Minisootaa dhaqee hin galu jedhee fi eega galee booda immoo Ugaandaa dhaqee gaaffiin Oromoo deebiin arganne jedhuuf dirqamsiise maalidha kan jedhu walumaan ilaalla. Hanga xumura qophii keenyatti nu faana turaa jechaa qophii keenyaa jalqabaatti ceenaa. Gootatu falmuunniifne qeerroon galeen ciifne wadaay biyya goota gantuu fi yattuu kam goggoota gantuu ajjeesuudhaan gumaa baafne qeerroo afanii fuura gaataane. Suudaan gumaa baafne qeerroo afanii fuura goota toromootu horee falmatu maleen teenye nyaaramu galeenta Oromiyaa dachee goota gantuu fi yartuu kam goggoota. Tiimiin Lammaa fi Abiyyi shira har'a abaa'oo fi woboo irratti hojjetan milkeessuuf mootummaan ce'umsaa akka hin dhaabbanne taasisanii akka fedhe isaaniitti shira gaggeessaa jiru jechuutu danda'ama. Abaa'oo irratti taphi taphatamuuf yaadamee akka bara 1992 salphaa hin taane. Garuu ammoo itti fufee jira. Taphi woboo irratti yaadamee humna isaanii ol waan ta'eef daboo biyyoota ollaa kadhachuutti ce'ullee odeeffamaa jira. Woboo araaraan waamnee likkiitti galchina jedhanii abbootiin dubbii yookaan shira xaxuun beekamna warri jedhan Abiyyi faa karaa abbootii gadaa fi warra xuurii seenaan taphi taphatan kan ummati taajjabedha. Shirri isaanii woboo malaan fidanii hidhaatti guuruu garuu karaa hin yaadamneen harkaa baatee shira shiruun isaanii kan beekamu warra galee jedhan maal akka irratti raawwatan beekuun ni danda'ama. Eertiraa ka dhufee marsaa tokkoffaa jedhanii waadaa seenan dhiisanii faallaasaa ijoollee kichuu irratti miidhaa adda addaa gaggeessan. Marsaa lammaffaa jedhanii karaa abbootii gadaa warra galan jedhanii woboo keessaa ka itti dhufe summii nyaachisanii isa kaan gandatti aranii kaan hidhaatti naqanii kun lameenuu sagantaa dursanii qabaachuu
hammeenyaaf qophaa'anii taa'anii mari'achuu isaanii kan agarsiisudha. Akka itti woboo cabsan mari'achuu isaaniillee namaa eeraam. Warri mari'atu ilmaan Oromooti dhiigaan kan mariisisu garuu seenaaf dhiifnaam. Wanni nama raaju Abiyyi faa haaromsaaf dhufne jedhanii fi dhiiga qeerrootiin as ceene jedhan wayyaanee waggaa 27f ABO fi woboo irratti ejjennoo qabaniin akkamittiin akka tokko ta'anidha. Raawwiinsaa bara 1992 waliin akkamittiin wal fakkaate kan jedhu hedduu nama shakkisiisa. Deebii kanaa isaanumaaf dhiifnaa. Ragaa waliin deebii qabnu garuu yeroo birootti deebinaa. Marsaa sadaffaa woboo araarfachuuf deemuun afaaniin haasa'aa dhabamsiisuuf ammoo waraana karaa hundaa itti guuruun itti fufeera. Araara dura garuu woboo yeroo dhumaaf rukuchuuf sagantaa ba'ee haa ilaallu. Marsaa sadaffaa araara duraa kun marii Geetaachoo faa dabalachuullee waan mul'isu yookaan ragaalee adda addaa keessatti arganna. Dubbiin akkasii. Tokkoffaa yaaliin isaanii jalqabaa ajajoota waraana bilisummaa Oromoo kaabaa, kibbaa, dhihaa fi bahaa tokko tokkoon ajjeesisuuf kan jedhudha. Marroo akkasumas Gollichoo fi Sanyiitti rukuchuuf shira gadi fageenyaa hojjetamee sagantaan itti ba'ee eenyu kan akka raawwate illee beekamaadha. Shirri sun warra woboo keessaa galee maallaqaan bitanii deebisanii dhimma itti ba'uullee ni dabalata. Shirri kun harka 70 du'a Laggasaa Wagiin wal fakkaata. Shirri Laggasaa Wagii itti du'e humnoota tikaa Geetaachoo fi waraanaatu waan kana raawwate. Abiyyi faa shira kana hundaa tokko tokkoon beekan. Maarree har'a ajajoota waraana bilisummaa Oromoo 5 haala kanaan ajjeesuuf qophiin taasifamee ture jechuudha. Lammaffaa Koloneel Gammachuu Ayyaanaa hidhuudha. Kunis woboo irratti kan aggaammatedha. Dandeettii fi sochii Gammachuu fi woboo akkamiin walitti fidanii isa hidhuun sochii woboo ugguruudha jedhanii Abiyyi faan kan ibse eenyudha. Lammaanfaa jaala keenya jedhanii Asmaraatti dhaadhessaa akka hin turin maaliif deebisanii dabarsanii kennan? Maaf quunnamtii ummataarraa kutanii namarraa kutanii mana hidhaa qophaa keessatti isa hiraarsaa jiran? 3. Woboo qopheessuuf yookaan rukuchuuf caasaa dhaabaa hojii dhaabsisuu fi qeerroo qaroo ta'an hunda hidhaatti guurree quunnamtii woboo ummata waliin qabu kutuu gargaarsallee irraa kutuu jedhanii baatileen lamaan kana lammiilee 40,000 ol miseensota ABO, hogganoota ABO, deeggartoota irra jireessa ammoo qeerroo dhaloota ammaa kana hidhaatti guuran. Gargaarsarraa kunna jedhanii qabeenyaa saaman. Ummata mana waliin guban. Abbaa manaa haadha warraa duratti ajjeesan. Dargaggoota maatii isaanii fuulduratti mana keessaa waamanii gombisan. Arfaffaa tajaajila intarneetaa kutuun sochii woboo ugguruudha jedhanii tooftaa tokkoffaa godhatanii irratti hojjetan. Hanga ammaattis itti jiran. Tiimiin Abiyyi galgala gorfamaa buluu kana milkaa'inaan ega xumuree booda waan amma itti jiran humna guddaa wobootti erganii dhabamsiisuudha. Tarkaanfiin kun isuma bara wayyaaneen tokkodha jechuu dandeenya. Akkamittiin? Walumaa galatti tiimiin lammaafaa yookaan gooftolii Dr. Abiyyi faa waa tokko hin hubatiin jiru jechuu dandeenya. ABO dhabamsiisuuf Abiyyii fi Lammaan osoo hin dhalatin iyyuu akkuma jiru seenaarraa beekna. Warri bara 1992 dhaaba kana dhabamsiisuuf yaalanii fi har'allee lubbuun jiran itti fufanii jiran. Qabsoo isaan gaggeessan milkaa'ee yookaan wareegama ulfaataa mirga uummata isaaniif kaffalanii mirga ilmaan Oromoo dhorkuuf umrii guutuu itti ifaajjanis ABO fi woboon waggaa 43 duras ammas inuma jira. Qabsoon uummata Oromoo bukoo isaanii gadi jigsaa sodaatan sun shiroota humnoota addunyaa Awurooppaa, Habashaa, Minilik, Teewodiroos, Mangistuu, Haayilasillaasee wayyaanee dandamatee dhaloota har'aatti ce'e kun yoo hin dhadhabatan ta'e qabsoo bitaa fi mirga ilaallatu dhiifnee kan nu baasu qofatti ce'uuf yeroo
kan nutti hin fudhanne ta'uu gadi jabeessinee dhaamuu fi barbaanna. Himure nanare ikkimure nanare otum kotani kadhagaa jala baatu ilbiisa otum dhorkanii kan madaa namaa nyaatu tisiisa otum kotanii kadhagaa jala baatu ilbiisa otum dhorkanii kan madaa namaa nyaatu tisiisa. Sidaadha batuu ragaa dabsite ijaarsa daboo diigaan ibsite seenaa buqqisoo wal hin dhaalchifnu kan saani dhalteef sangaan faarsinu. Waboon araara dide jettanii waan garaa keessan gochuuf shirritti jirtan dursee nyaatameera. Waboon waan isin gaafatutu jira. Ummatis kan beeku. Ummata Oromoo 40,000 ol mana hidhaatti guurtan hiika. Waraana hanga kana Oromiyaa keessatti bobbaaftan baasaa, sochii siyaasa Oromoo uggurtan gadhiisaa, ABO akkasumas dhaabota biroo deeggartootaa fi miseensota hogganoota akkasumatti ammoo qeerroo hidhaatti guurtan hiikaa gaaffii Oromoo gaafatu isin gaafatanii jiran. Isa booda bakka mooraan waboof ta'u waboodhaan kan bulu nuu kennituun dhihaatee jira. Kun osoo jiruu waboon dide jettanii wacuun gonkumaa fudhatama hin qabu. Waboo bosona keessa jirutti duultu malee, waboo bosona keessaatti waraanaa fi meeshaa guurtu malee, waboo bosona keessa jirutti hawwii keessan abjuun guutame guuttu malee yookaan guurtu malee, waboo onnee dhalootaa fi ummata keessa jiru maal gootu. Xumura irratti Abiyyii fi Lammaaf gaaffii lama kaafnee mata duree kana goolabna. Tokko, ejjennaan ABO fi waboo dhabamsiisuu isin qabdanii fi wayyaanee Geetaachoo waggaa 27 akkamittiin wal fakkaachuu danda'e. Lammaffaa, gadaan dimokiraatawaadha. Nuuf qofa osoo hin taane Afriikaa fi addunyaaf gadi baafna, barsiifna jettu. Gadaa keessatti namni namummaadhaan tokkodha jettu. Sirna dimokiraasiitii hundee dimokiraasii addunyaa kanaa gadaadhaa jechuun waliin jiraachuuf bu'uura jettanii lallabuu keessan haqummaa gadaa addunyaa irratti ibsuuf akka ta'e beekamaadha. Hayyee mee addunyaan hawwii keessan kana fudhattee kaatee yookaan osooma barsiisaa jirtanii gaaffii Oromoon abbaa gadaatii kuni ammoo jalqaba isintu ittiin bulaa ture eega ta'e obbolaa keessan hidhaatti guuruu fi Itoophiyaa keessatti wanni raawwataa jirtan isa waggaa 27tti duubatti deebi'uunsaa maalirraatii jedhanii yoo isin gaafatan maal jettanii deebii laattuuf? Ushurururu hin jennu maaliif jenna qoricha nyaattuus beekna qoricha galtuus beekna of tuultuu bakkaan geenya hin hafu gadaan keenya dubbii garaa bulfadhu dhiyaattee ta danda'i hin sosobiin sagalee sabaa ta'i waan arganne qabanne kan namne barbaadanna wabii waliif dhaabbanne duratti tarkaanfanna. Ashaagireen Itoophiyaanotaa biyyoota ollaa araarsuu fi ka'isaa diiguu waan ajaa'ibaa ta'e odeeffamaa jira. Eertiraa fi Itoophiyaa araarsuuf kochoo baasee balali'uusaa, Itoophiyaa fi Eertiraa akkasumas Itoophiyaa fi Somaaliyaa, Itoophiyaa fi Dubaay, Itoophiyaa fi Ugaandaa, Itoophiyaa fi Ruwaandaa, Itoophiyaa fi Sudaan Kibbaa kana hundumaa deemaa turuusaa ni yaadatama. Maarree dandeettiin kun hundumtuu akkamittiin isa kansaarratti hanqate. Imimmaan buusee warra harka wal qabee hin beekne ofii gidduu seenee hammatee wal tuqsiise. Somaaliyaa keessattis inuma burraaqee, Sudaan Kaabaa keessatti immoo torban kana maal raawwachaa akka jiru ummati kan taajjabaa jirudha. Namni kun dandeettii isaa yoo kun ta'e kan ABO fi qabsoo Oromoo irratti kana hojjechuu maaliif dadhabe? Qaama qabsoo Oromoo dura dhaabbate keessaa tokko isuma maaliif akkuma warra alaa harka itti hiixachuu fi hammachuurra qawween itti fiigaa jira?
Maaliif namichi araaraa fi garabal'ina hanganaa eegi qabaate akkamittiin haala biyya keenya keessaaf baatii ja'atti obsa fixanne jedhee hidhaa 50,000 eegalee. Qabsoon ilmaan cunqurfamtootaa addatti Oromoon itti dhume, addatti qeerroon itti dhuman dantaa biyyoota alaaf moo ummatoota biyyattiifi. Carraa argame jedhamee waggaa tokkoo kana keessatti wanni ifa ta'e tokko ni jira. Dhiiga qeerroo maaliif akka olfame qabxiilee 2 sinii kaafna. Tokko, haaromsa dhiiga qeerroon dhufe kun waggaa tokko kana keessatti dhibbatti jijjiirama kan itti mul'ise yookaan carraa dhufeen firiisaa kan dhandhaman Eertiraa, Sudaan Kibbaa, Sudaan Kaabaa fi Somaaliyaadha. Carraa kanatti qabxii 99.9 dhimma itti bahaniiru. Lammaffaan carraa waggaa tokkotti ummatoonni Itoophiyaa harka 60 ittiin fayyadamne. Ittiin miidhamuuyyuu eegalamanii jiran. Waadaan seenameef cabeera. Ilmaan isaanii hidhaatti guuramuu eegaleera. Jireenyi qaala'eera. Siyaasaa fi jireenya hawaasummaa miillaa fi mataa hin qabneen maraachaa jiran. Sadaffaa, dhaabbileen mormitootaa yookaan dhaabbileen siyaasaa mormitootaa biyya alaa ol seenaniiru. Sochii harka 10 taasisaniiru. Amma garuu haaromsaan hiraarfamaa jiru. Haaromsi kun itti galagalee suuraa Geetaachoo itti argisiisaa jira. Dhugaan jirtu kanumaam. Goota Oromootu waree falmatu maleen teenye kaaramu galeen taa'u amboo dachee goota gantuu fi yartuu kam goggoota. Hombii binnaa yoo dandeenye akka gabroomsaan biyya keenyan teenye. Kuma qabsoofnaa takkaan teenye akka gabroomsaan biyya keenyan teenye. Gootatu falmuun nimlee qeerroon galeen cimne wadaay biyya goota gantuu fi yartuu kam goggoota. Gantuu ajjeesuudhaan gumaa baafne qeerroo afanii fuura gaataane. Gantuu ajjeesuudhaan gumaa baafne qeerroo afanii fuura gaataane. Ilmaan cunqurfamoo raayyaa waraanaa keessa jiran seenaarraa barachuu qaban. Kaleessa ilmaan cunqurfamoo saboota biyyattii keessaaf ijaaramtan jedhamanii saboota irratti deebi'anii maal akka isaan irratti raawwatan beekamaadha. Har'as haaromsi Abiyyiin dhufee kan inni itti duulaa jiruu fi hammeenya isaa mul'isaa jiru ilmaan cunqurfamoo addatti ilmaan Oromoodha. Ilmaan Oromoo raayyaa waraanaa keessa jirtan obbolaa keessan irratti rasaasa dhukaasuu dhaabaa. Jiruuf jireenyi keenya walirratti dhukaasuu miti. Ilmaan cunqurfamoo raayyaa waraanaa keessa jirtan dogoggora seenaarraa of qabuun gaariidha. Seenaa Itoophiyaa keessatti wanni raawwatame hangam fokkisaa fi jibbisiisaa akka ta'e isinitti himuun barbaachisaa miti. Itoophiyaa keessatti yeroo hundaa moototiin raayyaa waraanaa ijaarratanii ilmaan cunqurfamoo cafaquu barbaadan. Addatti waggaa 30 asitti ammoo ilmaan Oromoo irratti yakki raawwatamaa jiru kana jedhamee dubbatamuun nama rakkisaa. Isa duriirra caalee lammiilee Oromoo maanguddoo osoo hin jenne ijoollee osoo hin jenne mana waliin gubuun jalqabameera. Deessuu mana keessa ari'anii bosona keessatti akka deessu taasifameera. Ilma ajjeesanii mucaa irra teessisanii jiran. Haadha warraa waamanii abbaa warraa ajjeesanii jiran. Kun hundumtuu yakki kan raawwatamu gaaffilee ilmaan cunqurfamoo addatti Oromoo deebisuu dhabuurraati. Kanaaf ilmaan cunqurfamoo raayyaa waraanaa keessa jirtan addatti immoo ilmaan Oromoo raayyaa waraanaa keessa jirtan gocha keessan kanarraa dhaabbadhaa. Obbolaa keessanitti hin dhukaasinaa. Maatii keessan qotee bulaa ta'ee deebiftanii itti hin dhukaasinaa. Maatii keessan hiyyoomee sin guddisetti deebiftanii sirna gabroonfataaf jettanii dhukaasa hin baniinaa. Kun dhaamsa keenyadha. Har'a cubbuu sana qeerroonni beekufe malaan kabida fi mari'adhu. Yoo dubbiin akka duraatti ta'e dhufe hin callinnu qomootti himadhu. Har'a cubbuu sana qeerroonni beekufe malaan kabida fi mari'adhu. Yoo dubbiin akka duraatti ta'e dhufe ni sardina lammiitti iyyadhu. Itti cinnee finne gamtaa kee eeggadhu waggaa dhibba gowwaan nuti iyyee.
Nanaasinne hin ciisiin beekadhu qabii adawwii nyaachisi biyyee. Qabxii xumuraarratti kan argannu Lammaan torban lamaan dura Minisootaa dhaqee achumaan hafee waan Abiyyi hojjetutti ittiin tollee jedhamee afarfame. Warrumti kaayyoon cimaa jedhamanis holola kana fudhatanii machaa'anii waa hedduu jedhan. Faallaasaa jala deemtonni OPDO biyya alaa kana hidhaa Lammaan keessa jiru waan beekaniif kana hin godhuu jedhanii afaan guutanii dubbatan. Dhugaa dubbatan Lammaan deebi'ee galee immoo Yugaandaatti ba'ee akka Abiyyi wal dhabe fakkeessuuf gaaffiin Oromoo hin deebine kanarratti ni hojjennaa jedhe. Mee tapha isaanii kana ilaalaa. Baatii tokko dura Lammaan dhimma Finfinnee irratti ibsa kenneen dhimma Finfinnee xumurree murteef dabarsuuf wayita jennu fincilli ka'ee nu harkatti balleessee jedhee dubbate. Kun gama tokkoon hin finciliinaa jechuu isaati. Inni Ugaandaatti dubbatee mirga kana deebisuuf dhaabota kaanii waliin hojjechuuf wobootu gufuu nutti ta'ee jechuufi. Kanaaf woboo dhabamsiisuuf nu hayyamaa jedhanii ummata gaafachuuf jiran. Malee gaaffiin Oromoo deebii akka hin arganne waggaa 27 har'a ammoo kan inni ittiin haaromsaan dhufe waggaa tokko dabalate waggaa 28 Oromoon maal keessa akka jiru isa caalaa eenyutu beekama. Waggaa 28 booda Oromoon gaaffiinsaa akka hin deebineef reefuu isaaf galamoo tapha taphachuuf kana dubbata. OPDO gaaffii Oromoo karaa ABO deebi'uu hin qabu jedhee Mallasaan kitaaba isaa Abiyyootawaa Dimookiraasii keessatti katabe raawwachiisaa kan jiru eenyu ta'eetu Lammaan har'a mirgi Oromoo hin deebine kan jedhu. Kaayyoo ABO fi woboo rukutuu qabna yookaan ummata keessaa baasuu qabna jedhee dabballee kan leenjisu poolisii hanga 21,000 waggaa tokkotti leenjisee kan baasu humnoota tikaa barsiisee leenjisee 10,000 ol Oromiyaa keessatti kan bobbaase ummata 40,000 ol hidhaatti kan naqe kanaan dura mirga Oromoo deebi'ee jecha har'a hin deebineen dhuguma qaba jennee fudhachuu dandeenya. Oromoon bilisoomeera jecha mirga isaa yookaan gaaffiinsaa hin deebineen akkamiin wal simaa? Moo Lammaan Itoophiyaa keessa turee fi Kaampaalaa jiruutu garaagarummaa qaba. Gaaffiin ka deebi'u waraanaanii, taankiidhaanii, taankii fi waraana kana eenyutu ajaje? Gaaffii ummataa inni dhaqee deebisuuf moo taankii fi waraanatu deebii kana deebisa? Taankii fi waraana kana ajaja xumuraa kan kennu eenyu? Ega gaaffiinsaa hin deebine taankiidhaan ukkaamsuuf deemama moo gaaffiisaa deebisuuf deemama? Taankii kana immoo kan hayyamu eenyu? Yaa Lammaa, waadaa warruma seenteef sanaan of tuulurra lammii kee waa tokkollee sirraa hin barbaanne waliin hiyyoomtee du'uusii wayyaa. Dhugaan sitti himnu kana qofaadha. Jechoota olii fi gadi akoofteef kaayyoon Oromoon qabatee jiru keessattuu qeerroo fi woboon ABO'n qabatee jiru gonkumaa duubatti hin deebi'u. Yoo ta'e siinis warra si ajajus fudhatee badaa. Egaa dhaggeeffattoota keenyaa qophii keenya waliigalaa xumurreerra. Qophii keenyaa torban darbe irratti qabxiilee tokko tokko furmaata siniif keenya kan jennu torban guutummaa isaa qabannee dhiyaanna. Hangasittuu nagaa fi jaalalaan jiraadhaa horaa bulaa. Kun qophii sagalee erbuuti. Sonero be wakayo hingodanu Sonero be hurida godansi Sonero be biyenja gamanyate Sonero be biyenga badane nyate Sonero be jirunga nana dagote Sonero be biyendas bawaja madanyate Sonero be biyenga disarba sanyate Sonero be biyena la mayo garba fanyate
Sonero be biye lagasa wagi ba anyate Sonero be biye ndarara kafani nyate Sonero be biye nilmala nambonyate Sonero be numa punzo dachisare buzonero Sonero be buzonero Sonako ya sonako o sonako ya sonako Anan sonesa ola iriya desayona hadironta desayona Sonako ya sonako dukana de mamade warabu kopen kabu absetu de mamale lenjiga chanangab Sonako ya sonako useta ni samade bekan challi samale dina wajin garam faya nangabu jeti ekadu gala Sonako ya sonako awera sa sankable hamma ule kopoti samni gamta hin kamne hamma nama tokkoti yagal gurba Sonako ya sonako kormi koti sadide gara kesa bokisa sabato kumang kamne karadem tu dorsi sadet Sonako ya sonako alaga ilkanadi alangani sasadi ya adure eranda gama yabden kokoreni baji ya asume kale sumote ilma iran kochonini lakki